ይኸውልህ ሰውዬ ይሄን ተከራይታችሁ ማለት ነው ሙሉ ይከራይና ከዛም በኋላ ይሄን ታከራያለህ ከፈለክ ለኔ ማለት ያው ሰው አለበት አይደል? የምርሽ ነው? Garuu akkas taatellee akka cinqamtu hin barbaadu. Ani wanti hunduu na gammachiisa. የምርሽ እርግጠኛ ነሽ? ሰይዶ አ maashaallah jechuun kan keellee maashaallah na jechiisa illee gaariidha. Osoo argame osoo dhugaa ta'e jechuudha. Viillaa G+2 waan akkasii otoo ta'e baay'ee gaariidha. Ani isin dhufa amma. Ati hojii hin qabdu maalda? Ni dhufte xiqqaallee nu Maaltu si galche nu waliin? Yoo tokko dhabarisi. Uumaa hiriyoota keeti miti. Hojii hin qabdu? Kun hojii kiyya natti fakkaate. Isin wajjin deemuun isin wajjin waan kana. Saayidoo maaliif fiddee uffataa qoy nu dudduba? Sana akka walitti ka'een akka wanta mana Sumayyaa jalaan tuqu mana kiraa barbaadan jechuudha. Gibbii guutuu qabanneet. Boom boom boom, hayyuu baga gammaddee, mana haaraa argattee jirti gaa. Hayyuun kunoo waan yeroo dheeraa jechuudha itti hawwaa turte har'a keessa geessee jirti. Akkam jirtu daawwattootaaf kabajamtoota Oromaan, baga nagaa taatanii. Har'a gaanilleen viidiyoo bareedaa tokko isiniif qabadee dhufeetiin jira jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa darbe irratti jechuudha hayyuu fi Mubaarakilleen dil wal godhaa turan jechuudha. Hayyuu fi Mubee waltumaa turanii har'a immoo walitti araaramanii, Sayidii fi Mubeellee walitti araaramanii haala bareedaa ta'een gadi dhufanii jiran. Anillee reaction irratti godheetiin jira. Isinillee na waliin reaction irratti godha. Yaada keessan komentii jalatti bok bok naaf godhuu hin dagatinaan isin jedha. Akkasumallee like godhaa viidiyoo. Chaanaala kanaaf namoonni har'a taatan immoo qophii bashannansiisaa kun guyyaa guyyaan akka isin bira gahuuf subscribe godhaatii mallattoo notification irra kaa'uu hin dagatinaan isin jedha. Daawwattoota kiyya, mee kallattii maan amma gara viidiyoo isin Yoo jiraate namni hin jibbu beektee hin jibbuutu jiraate. የምርሽ ነው? Garuu akkas taatellee akka cinqamtu hin barbaadu. Ani wanti hunduu na gammachiisa. የምርሽ እርግጠኛ ነሽ? አዎ። ችግር የለውም አለ። የምሬን ነው። የምርሽ ነው አዩ? የምሬን ነው። Maashaallah, maashaallah. Ayyuu waan jette akkuma dhageettan rakkoo takka hin qabu. Kutaa takkitti Ajaa'iba bar, maashaallah, maashaallah, jaanii bar saayidollee. Irra ciisnechaa jirti, hedduu namatti tolti. Sayido. Maashaallah jechuun kan keellee maashaallah na jechiisa illee gaariidha. Osoo argame osoo dhugaa ta'e jechuudha. Amma fakkeessaa fi haguma silaa wanti hundi maal jedhu. Mubee fi Sayidoo yoom walitti araaraman immoo kalee moo wal lolan jedhanii tuma bakka walitti araaruuf araarsuuf fiigaan jirru koo inulleen ajaa'iba jara namaa nu saalfachiiftan xiqqoo malee. Guyyuma lamaa fi sadillee taatu sila adda turtanii maal qabdan, mee maa nu saalfachiiftan dhuguma. Wal lolan jedhaniituma jechuudha, wal ajjeesuuf deemanii bakka doorsisa addaa keessa jira jedhaniituma jechuudha. Maa nu kijibsiiftaniin jaabaran sila guyyuma lamaaf sadillee taatu faana balleeffatanii dhuftanii qoy kalema hayyuu dhiitaa jira, har'uma immoo bira jetteetuma bakka maashaallaan keessan maashaallaa kenna jedha jechuudha. Awwa, dhugaa rabbii baay'ee nama qoffachiiftanii bar. Mee itti fufaa, daawwattoota kiyya, isinilleen yaada keessan komentii jalatti barreessatii kolfuu hin dagatin. Hagaa bakka zabanni kan kolfaati gaa, maal goonarree, zabanaaf fide bar, yeroo fide bakka yerootu kan kolfaati jechuudha. Waanuma kalee dhugaatu har'a sobatti jijjiirama, waanuma har'a sobaatu boru dhugaatti jijjiirama. Ajaa'iba bar jechuun guyyaa fide gaa, waan goonu hin qabnu gaa, kolfineetuma dabarsuudha nullee maal goona. Itti fufaa isin viidiyoo Ani akka kiyyaatti yaadi kiyya normal. Yaada keetii miti, fakkeessaa maal jechuudha naan galle. Natti naariinan waan an dhugaa dubbachuu jaaladha yeroo baay'ee jechuudha. Hin jaaladha hiriyoonni kiyyas kanaaf. Maal gochuu fakkaate otoo mana bal'aa, dallaa bal'aa, viillaa G+2 waan akkasii otoo ta'e baay'ee gaariidha. Ani isin dhufa amma. Ati hojii hin qabdu maalda? Ni dhufte xiqqaallee nu Maaltu si galche nu waliin jechuun, nu gidduu seentee maaliif እንትን jette, maaltu si galche? Waa'ee jiru keenya maaltu si galche? Hiriyoo tokkodha barisi. Uumaa hiriyoota keeti miti. Hojii hin qabdu? Kun hojii kiyya natti fakkaate. Isin wajjin deemuun isin wajjin waan kana. Saayidoo maaliif fiddee uffataa qoy nu dudduba? Sana akka walitti ka'een akka wanta lamaanii. Hojii hin qabu inni. Ummatuma akka tokkooti bari isaan hundinuu jechuudha. Mubee sirrii jette, mana bal'aa bitatuun gaariidha jechuun ilmaan horuutu jira. Maali isaanillee wayi kurupheetanii takkuma dhalanii dhiisuu deemamu yookaan wayi faranjii tammoo yeroo ammaa kana faranjiinuu habasharraa dhadhalutti jirti. Kanaafuu mana bal'aa bitadhaa jira, mana tokko maal goota, nulleen keessummaa isinitti dhufna, Mubee bichaa miti. Kan kaja'u Mubee kaleemmoo mucayyoo tana ni dhiittee miti, dhukkuba irraa baaste jeetiin anillee namatti kijibaa oole jechuudha. Maalumaaf kijibaa na gootame, namni kalee akkasitti nama dhiite sun qoya hayyuu miila kalee caccabte sana fayyitee jirti, hayyuu fayyitee jirta. Ajaa'ibaa bar, maalumaaf na kijibsiiftanii hin jaabaran, dhugaa rabbi ajab, kalee in dhiitamtee miti biyyatti isii dabale jeetiin kijibaa oole gaame, yaa waaqa kiyya na baasetti. Mee dila kana guutuu maaliif na sobsiiftame? Garuu gaa daawwattoota kiyya, kalemaa waan animeetiin jiraa miiree akka hin dhiitamin mucayyoon jechuudha, kabalaan dhaye malee hin dhiinne isiniin hin jenne jechuudha. Laala gaa dubbii dhugaa laal, osoo dhiitamtee isiin irra dhuftee viidiyoo waliin ni waraabdi, hin waraabdu jira. Viidiyoon immoo kan gammachuuti gaa, hayyuu surprise godhanii, surprise kana immoo waliin ilaala. Mana bareedaa bituuf deemaa jiranii fi kiraa fuudhuu deemanii gara dhumarratti kan isin argisiisu daawwattoota kiyya. Jiruu keenya keessatti maal hojjeta? Dhiis ka Bakka anta ta'u. Dhiis ka mormii dhiisatamma. Amma deddeemnee amma deemnee mana kan laallu ta'e jechuudha. Kiraa manaa hin barbaanna. Wajjinuu laalla. Gibbi maatii maashaallaadha. Garuu ati hedduu namaaf yaadda. Nama sin rakkistu. Xiqqishullee taate maadabara afaan ciseette maashaallah Rabbi ka jaalatus kana. Hedduu nama gammachiisa. Maashaallah Kanaafuu jedhanii amma mana warra barbaadannee ijoolleen itti aansuudhaan akkana. immoo Maashaallah yaa mana jabeessi jirutti boo. sin gallu mana Sumayyaa jalaan tuqu. Mana kiraa barbaadanne jechuudha. Gibbii guutuu qabanneet haala sanii ayyuu wajjin meeshaalee Mana bitu mana bitutti jiran jeetiin kijibutti jira manni kiraadha. Jechuudha. Mana bitutti jiranii hayyuu congratulation jedhutti jira, hayyuu baga gammaddee, ammallee irra deebiin baga gammaddee jedhaatiin jira jechuudha. Maamiltoota kiyya hundatti sobaatiin dhufe jechuudha karaa kana guutuu. Mee amma karaa kamirran gala ishii amma manni kiraa jedhan immoo yaa waaqa maaluma maqaa isaatiin jette ijoolleen. Qooyi amma karaa kamirran gala ishii daandii kamirran galan jaabaran amma daandii kamirran galamee ishii namni nan darbisiisu. Reefuun tana sobaatiin dhufe jechuudha, bakka hayyuu mana bituttiif jiranii dhiira waa qabdu heerumaa jedheetiin congratulation hayyuu jedhaa dhufe jechuudha. Amma yeroo manni kiraa fuudhamu immoo Jira asillee ni jira, asillee ni jira jechaa jirani. Kamirraa eegalu? Deddeemnee halaallu. Tanumarraa eegalu. Kanuma ilaallu. Okay. Ayyee. Eenyu beekaa nama? Manni baay'ee bareeda garuu wow yoo dhugaa ta'e. እነዚህ ሰርቪሶቹ ቤታለች። የሚከራዩት ያለችው እነኝን ነው። እነዚህ ሰርቪሶቹ? እነኝህ እንትኖቹ ናቸው። እነኝህ አልተለቀቁም። እነኝህ ሰርቪሶቹ ናቸው የሚለቀቁ። አሃ ሙሉ ግቢ አይደለም የሚከራዩት? ይሄኛው ሙሉ ግቢ አይደለም። ሙሉ አይደለም የሚከራዩት? ይሄኛው እንትን ነው። ይኸውልህ ሰዬ Asi jiraataami maaliif isa gaafatta? Anan gaafattu? Jechuun nu kabaru anu kana እኮ guutuudha. ለእናንተ አስቤ እኮ ነው የሆነ ምንም ለራስህ አንተ መቃሚያ ፈልገህ ነው እዛ ይሄን የምትለው። ክላስ ውስጥ አሁን እዚህ ክላስ ኧረ አይ አይ እዚህ አይደለም ነው ሌላ ግቢ ነው። ከቤት ሲሊታ አንዋር እዚህ አይደለም ሙሉ ግቢ ከሆነ ነው ሙሉ ግቢ እንገባ የለ እስኪ Abani sayya. Dallaa guutuu. Isintu murteeffate isintu abbaa warraa fi haadha warraadha garuu xiqqoonaan dhufu safa tokko dhiifama naa godha garuu. Okay. Hayya alaallu mee innis kan jiru alaallu deemne. Tole. Inni jawaan Saayidoo fi Hayyuu yoom haadha manaatii fi abbaa manaa ta'an kaa jechuun hiriyyaa walii ta'an malee haadha manaatii fi abbaa manaa yoom ta'an immoo ajaa'iba. Mubee ammallee nun sobsiisin, maal taate kalee nu sobsiiste nan dhiite jetteeti har'allee immoo haadha manaatii fi abbaa manaa walii ta'an jettee nun sobsiisin kaa haadha manaatii fi abbaa manaa walii ta'an ka jedhamu gaa nama nikaa wal godhatee gaa akka amantii musliimatti illee nikaa wal godhatee akkasumallee akka amantii kiristaanatti illee maatii dubbisanii gaa firmaa walii godhanii akkasitti gaa'illee gara gaa'ilatti seenama jechuudha. Haadha manaa jechuun sani gaa laal tan waliin mana galanii jechuudha. Gabaabdumatti haadha ilmaan keetii ka godhatu deemtu. Isheen alaa kun immoo hiriyyaa jedhamti. Garuu jarri yoo dhossallee wal fuudhee gaa haadha manaatii fi abbaa manaa walii ta'anii gaa yeroo dheeraa waliin jiraataa jiran hin beeknu jechuudha. Garuu gaa wal fuudhanii isaanillee hin dhageenye jechuudha daawwattoota kiyya. Ani garuu kan na dhibee barre qooyi jechuun mubeeni mubee an amma sirraan gaafii qaba gaa qooyi kalee nan dhiitee jette ishii jenne tole jenne sirraa fudhanne hin dhiitee mubeen akkanatti hayyuu dhiitee jenneeti dhandhee gaalaal hordoftoota keenya kaaba fi kibba akkasumallee shimaalii fi sharqii arabni jedhu san gaa shimaalii fi junuubii arabni jedhu sanii waliin geenne siin jedhe gaa hin hambifne bar biyya guutuu waliin geenye jechuudha labsine. Har'a immoo abbaa manaatii fi haadha manaatii jetta akbaara jadiida fiddee jirta jechuudha. Jarri kun wal fuudhe immoo hiriyyaadha? Mee kanallee adda nuu baasi gaa baruu barbaanna gaa nulleen hordoftoota isaati waan ta'eef baruu barbaanna. Dabalataan immoo atillee laal yeroo takka achi deemte yeroo takka as deemte jechuudha. Gidduu kanatti rakkattee bar dhugumatti jechuun hayyuulleen wal qabaa jirtanii wangaa wal qaba dhugaatii miti. Daawwattootaaf kabajamtoota hundumaanuu gaa baay'ee namatti toltanii har'a immoo mana ajaa'ibaa gaa akka bittanillee abdii qabna jechuudha. Silaa osoo ni mana bittan jedhee ani isin eeguu immoo manni kiraadha jechuutti jirtanii. Mee kiruma kanaa dhuma isaa ilaala gaa daawwattoota keenya. Manni baay'ee namatti tola galuu dhugaa dubbatuuf baay'ee baay'ee namatti tola manni wow hedduu bareeda dhugaa. እንግዲህ እንደምታዩት ነው። Mana fincaanii? ሁሉ ነገር አለ። ብቻ በቃ። በቃ ይኸው እቺ የእኔ ነች። ይሄን ያልኩሽ በቃ እኔ እቺ አንተ ምንድን ነው እዚህ ልገባ ነው? Argitanii gaa mubee bara na kolfisiisa hubadhu gaa rabbi amma hulaan tun tiyyaa jaallaa xiqqoon tun tiyyaa qoy ati mee mucayyoon ጊዜ taan hiriyyaa tiyyaa nan jaalladhaa jetta እወድሻለሁ እያልክ ነው አይደለ? Inni eega fuudhe ati immoo hulaa kana biraa maal gootame? Qoosuma ajaa'ibaati bar dhugumatti inuma qoostanii inuma taphattanii bar anallee takkachii fuudha tasayidoo duubaa sun tiyya gaa eegammoo mana tokko fudhate atillee nuuf hin qabatu taate nallee kasi duubaa san fuudha bakka anillee galeetiin itti galaayye. እና በቃ ቤቱ ተገኝቷል። አዩ ደክሟት ሄደች። እኛ አይተነው ወሰን ራሳችን akkuma argitan manni nuuf argamee jira. Ayyuun dadhabdee deemte laallee jirra mana olii galee gibbii guutuu arganne gatiin waan baatii sadii fa'aa barbaadanii gatii naannoo 20,000ti. Akka isin jenna mana itti galuu deemnu. Juddumaan namootan mana kireeffatuu fi bitachuu barbaadan nu dubbisa. Dallaala wal isin qunnamna. Kanuma inni naan jedhees kun kanas hin jechaa ture baay'ee baay'ee bareeda. Gatiin isaas baay'ee mishaadha. Anis yoo dhufu immoo kunoo Kutaa keessumaa. Kilaasiin kiyya. Dhugumatti manni silaa sirritti bareeda osoo keessan ta'e, garuu jechuun mana namaa ta'e malee jechuudha. Silaa keessan ta'e yookaan hayyuu ta'e baay'ee bareeda jechuudha. Hundumaafuu har'a viidiyoo bareedaa waraabdan gaa Mubee fi Sa'idoolleen akkanatti yeroo walitti aaruurra gaa jechuun lola hamaa san keessaa baatanii, wal ajjeesuu keessaa baatanii jechuudha. Haala kanaan immoo gammachuun akkana waliin haasa'uun baay'ee gaariidha. Akkasumallee egaa dhiitoo kalee hayyuun dhiitamte sanillee jechuudha irraa dhiittanii gaa yookaan irraa balleessitanii haala nagaatiin jechuudha hospitaala geessitanii jechuudha, warshaa seensistanii achi keessa haaraa gootanii baaftanii, bifa haaraa yaadnutti gadi baaftanii, Mubee fi isiillee walitti araarsitanii haala bareeda fiduu kanalleetti baay'ee gammannee jirra jechuudha. Hundumaafuu gaa daawwattootaaf kabajamtoota, reactionii har'aa viidiyoon kana fakkaata jechuudha. Ammallee irra deebin akkuma afaan Saayidoo irraa dhageessan, namoonni mana bitatuu barbaadan, birrii harkarraa qabdanii fi akkasumallee dachiillee namoonni bitatuu barbaadan jechuudha. Mana kiraa fakkeenyaaf mana waan hundaa fixatee jechuudha itti galuu qofaa jechuudha. Seera isaa waan hundaa kan seera bishaan qabu, ifaa qabu, waan hundaa kan qabu, hammaama, kichiinaa, waan hundaa kan qabu, mana seera qabu jechuudha. Mana akkasitti namoonni galuu barbaadanillee jechuudha. Saayidoo qunnamuu ni dandeessan. Lakkoofsa innuu asirratti isiniif kaa'ee jira. Viidiyoo isaa Adaamaa Tuubii irratti ilaala. Linkii chaanaala isaas jalan isiniif kaa'a jechuudha. Adaamaa Tuubii irratti hidhattanii hanga dhumaa ilaaltanii lakkoofsa inni achirra isiniif kaa'u achirraa fudhattanii jechuudha. Qunnamtanii daldala bareedaa wal isin qunnamsiisuu danda'a. Achiin kan bitatu barbaadanillee bitatuu ni dandeessu. Kan kireeffatu barbaadanillee kireeffatuu ni dandeessu. Inni isiniin jedha daawwattoota kiyya. Maarree daawwattoota kiyya, qophiin har'a isiniif qopheessee dhufe asumarratti kan goolabamu ta'a. Namoonni chaanaala keenya faaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo irraa waan isinitti mul'ate commentii jalatti barreessuu hin dagatinaa. Viidiyoo like godhaa, hiriyoota keessaniif share godhuu hin dagatinaa. Qophiin har'aa xumurameera. Qophii itti aanuun hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.